Ija gamna yaa karaa karaa keessaa isa dameensaa danuu, yaa garaa garaa keessaa isa haadhoo isaa ganuu. Galmin deemu fagoodha karaan isaas golboo mara, karaa kanaan dhihoodhaa cabsatan deemaan dhara. Maafannaan naa'aa oola asiinan qaxxaamuraa, yoo kanan taane garuu guyyaan kun narraa turaa. Dhiitibboonan argaaraa asiinan bira ga'aa, jettee abjootta taanaan abjuun kee soba ta'a. Dhihoodha jettee deemnaan karaa keessan beekne, sirra gahuudha mala wanti tasan eegne. Milkiif nageenya feenaan fageenya karaa obsi, isa sammuun kee yaadu hin himin garaa dhoksi. Daandiiwwan baay'ee gidduu qaxxaamura karaan koo, waa'ee daandiiwwan kaanii baay'ee yaada garaan koo. Fageenyaa qubaa dhufee yoon gahu iddoo boca, taa'u mookaadhu jedhee sammuun waan baay'ee boca. Amma gaa asii iddoon karichi karaa keessaa, inni haadhoosaa ganu gadichi garaa keessaa. Inni kaatu ni kaata, inni nyaatu ni nyaata. Nan kaadhamoo nan nyaadhaa, kan koo hoo maali laata? Isaatiif achii darbu qaxxaamuree karaa, hunduma isaanii hawwa safuu safuu yagaraa. Daandii wal tarree goree imalaan wal dubbisu, qophummaan daandii kootii achitti na kuffisu. Imalaan daandii kootii filannoon isaa waa lama, muraasni asitti hafee gaabbiif ceephoon waadama. Eettarraa deemaa dhufee eetta akka gahen beeku, maqaa saba isaa mitii maqaama ofiin eegu. Abooxiis dadhabeeraa adeemsa milkii hin qabnee, saba koof jedheen malee anduruu hojii hin dhabnee. Deemsi kee galman qabu atuu dhiisin dhaabbannaa, badii kanaan duraayyuu dhiifama isaan gaafannaa. Nutti haa hafuu dhiitti deemsi galmisaa bowwaa, jedhee of gowwoomseetu imaltuu deemsa dowwa. Waan dabarse hundumaa of duuba jedhee laalu, guddatee itti mul'atee bu'aa isaa humtuun caalu. Yeroof gatiin isaa qaalii gurgurtaaf lafan bu'u, garuu immoo torban lama rakasee gaafa du'u. Warri bitus gaafa bitu waan isaaf buusu se'a, torban lama yoo ga'u akka harree gabaa fe'a. Ofiifis nama hin taane yaa garaa garaa ganu, garaa lama baadhatta yaa gadhees hin amanu. Ilaammee koodee koo ilaammee yafiraa, dimimmisa keessa abdiin ifaa jira. Ija dukkana keessa taa'ee ifa arguu qabdaa, moo ija ifa keessa taa'ee dukkana arguu qabda? Ifa keessa teessee dukkana yoo laaltu maal keessatti agarta, maaltu adda siif ka'a? Moo gatiin ijaa kana silas bu'aan qabu yoo jaame maal ta'a? Ifa keessa teessee dukkanan agarta, waan keessa jiru immoo akkamitti barta? Akkamittiin barta adda siif hin ba'a, moo dukkana arguu qofatu argaa dhugaa ta'a? Ijji gamnaa garuu dukkana keessa taa'ee ifa arguu beeka, ifa sana keessatti gaarii argee seeqa. Ifa qofa miti kan hin argee seequ, waan ifa keessaatiin hin abdiin eegu. Waanuma ifa argeef bira ga'uun fiigu, jarjaree murteessee isa ijaareen diigu. Inni qaxxaamura adeemuuf jarjartu, murteen waaqaan oolu maaliif hin sabartu? Kan gaaraa murtaa'e jireenyiif duuti kee, hin tartuun hanqattu sanuma dhumni kee. Kanaaf karaa karaa keessaa hin badin karaan kee, abdiin keetuun tolu hin ganin garaa kee. Hammam yoo jabaate abdii kutuu keessa, dabeessan ilaalin inni duruu dheessa. Haa iyyuu dabeessee ofumaaf gadooda, ijjannoo kee daran cimsi kana booda. Babbaxxeessa dubbii yaada koon tarreessee, kobbeef barruu fudhee walaloon barreessee, bu'aa qaba jedhee waanumaan hubadhe, kanumaan goolabeen barruu koo cufadhe.